የመንሱኔ? Atis siraachuu si hojjechuudha. Ati Faaxee xiqqoo hin gabbatu. Faaximaa jette? አይ እዚሁ ነው። መንሱርን ማግባት ትፈልጊያለሽ አሉ። እውነት ነው ወይ? Deebisiif. ማን እኔ በነገራችን ላይ በጣም ነው የምፈራው። በጣም ይቅርታሽ። Dubbiin garagalchinaa raachuun xiqqeessuu miti kun, just we joking, tapha haasofne malee raachuun akka Akkasuma kuni just taphaa waan ta'eef akkanatti serious dubbiin godhina. Isa takka takka bara Oromoo fi miskiina dubbii serious godhan. Just fun ba. Rachu is our friend, our brother, and we respect him also. Yes, dhugaa. Kaayiroo jirta miti, Maaki? Eh, Sa'a meeqa amma si biraa? Sa'a 9. Sa'a meeqa? 9? Sa'a 9 ganama. Sa'a 1 garaagarummaa qabachuudha. Eh, eh. Okay. That's good. Yoom dhuftaree biyya? Invite si godhaan, sponsor si ta'a. Inshaallah nin dhufe, Rabbi jeegaa dhufuu kiyya immoo ban qabu nin dhufe. Gaafa dhuftu ana moo Raachoota airportiidhaa si fuudha? Isin lameenuu. ለመማ የሚባል ነገር የለም እ? ለመማ jiru እ? ምን ችግር አለው? እሺ mee natti himaa, ana moo Raachuu dhaqee fuudhaan? Mee comment irratti barreessaa mee. Raachuu wayyaa Raachuu jedhi siin jedhu. አንቺ ይገርማል ግን። Namni Raachuu jaallata. Ilaa, anamma Raachuu wajjin haasa'een ture dheengadda Kunis wayii. Raachuu. Haasa'een ture. Ani atumti wayyaa si wayya Mansuur, ani tokkoffaa amantaan keenya tokko miti. Garuu isa immoo irratti haasa'aa jirraa naan jedhe. Maal jettaati? Ay, ani waan akkana ana soone dhugaa dubbachuudhaaf. እንዴ ዋና አንደኛ ሚዜ መጣ። ገልሽን maaliif ba'e አንደኛ ሚዜ እኒ I don't know. Neetworkii isaa natti fakkaata qoy. አሜሪካ Neetworkii isaa na fakkaata, Mansuuree. Dhugaa dubbachuudhaaf ani ifii galcheen ture. Daasii mee eessa jirta koo? Ara commentiin baxabaxamaa jira, guys. አይ አይ ummata kana Raachuu wayyachuudha. ወይ ጉድ! Raachuu siin jedha hundiyyuu. Hin jiru. That's it. Ay, namni ana fedhus jira baay'ee, agartee, Raachuu qofa miti. Ee, ni jira, dhugaadha. Ay, ummata kana ituu Raachuun as jiraate suma wayyaa jedhuuni. Maaki meeqa? Amma Masurii. Yaa, Amma umriin kee meeqa? Masuuritti. አረ ማሱሪ በውስጥ በኩል አልጠይቀኝም። አሁን የሆነ amma umurii keessii tiktookiin kun hundi quturiitti jijjiirama maqarra. Rakkoon qabu. An kanan tilmaame qaba. Ani koo maatii kee nan beeka bari. Rakkoon qabu. Umriin kiyya dhugaa dubbachuudhaaf 20. Ha! Ani ijoollee intala waggaa 20 ammaa fuudhuu hin fedhu. Ijoollee xiqqisuu sin guddisamoo? Ndaam sirraa hafee uree qarrabaa indee qarrab irraa hafee uree laa guys, 22, 45, 28 naan jechaa jiran agartee miti Masuur kanaaf Ay, keessaan. Mana 20-tiin maa bahi mana 20-tiin. Asliin natti himee jira. Waggaa 25 see eebbisneerraa fi jedhe. Of course 24 ከ25 በታች በላይ ከ25 በታች አይደለችም። 25 gadi miti. Raachuu sitti bilbile. Raachuu sitti bilbile miti, rakkoon qabu wal agarraa. Hara 67 hunda naan jechaa jiran. Oh my goodness. Ani bar kanaaf bar ara TikTokii dhiqqaattan ነው መሰለኝ. Guys, ጊዜ ቁጥrii qofa gootan TikTokiin kiyya hin cufama bar. እና Mansuuree maalitti jirtaree akka biraa? Oh, mini 28. Sa'aatii 10f walakkaatti beellama wayiin qabaa. Hoteela wayii keessa dhaabadheen jira. Akkuma dhiqqaan si argeen seenee Ayyee. Hojjaarran jira. Busy taatee jechuudha. Dooktar Asliitti naa himi. Mubeen jaarsumaan nan naqa jedhee jira. Raachuu Ittiin himu rakkoo miti. Ittis Taatee Mansuuree ishii. Kana booda ayyee nagaa ta'e taphadhaa ishee. Ayyee Natti galatoomii. bilbilaa jiru. Thank you. እሺ በአማርኛ አውሩ። Dasii galcheen ture bar maaliif hin seene? Wayne uummanni garuu maaliif akka ta'e hin beeku. Oh my goodness. Oh my goodness. Hedduu jarjartan nambarii barreessuudhaaf maal taataniiti mee kan naqqaanyeessan? Ilmaan 20 ol ta'ee gattee simmeettanii man barreessan ma 38 20 mi'a nama ni fakkaadha guys. Oh my goodness. Akka ummaat nama dila eddaanu Oromoon kanaaf na jaalatti. Nama dila kanaatu ummaati yaa wajjin gaafa ummaati na dhaltu nama dila kanaa marqaa godhee nama dila kanaa ummaati yaa maddii dhaabbate guys. Ani amma dhugaa dubbachuudhaaf warri barreessaa jirtan kun hundinuu, I don't know. Gaafa naan dhaladhullee yoo jiraattan ammallee jiraattan gaafa naan dhalullee ni jirtan jechuudha. Rabbi isin haa jiraachisu. Oh my goodness. Commentiin guutuun nambara ta'e barbar osumaan beekuuti baraan durmaanuu. Amma garuu nambara xixiqqaa barreessan amma 19 18 jettan reefun tan ammoo 30 60 jettan silumaa dubbiin tattaatee akkanuma na kuchiistan jechuusin Dasiyyee, thank you so much. Silumaa akkana na kuchiistanis jechuudha. Amma laa 13 20 18 jaanii barreessan reefu gisee inni na gaafatu 60 30 70 jaanii barreessan. ምንድን ነው ቆሞ ቀር na godhu barbaaddan isin? Bismillaahi. Mi'a lakkoomsa xixiqqaa kanallee akkatti hin barreessinaa gaa. Reefuun tana namaan barreessinaa mee akkatti? Ajaa'iba bar. Uummatni kun uummata ajaa'ibaati wallaahi. እሺ. Hangisuma live seene qofa ka silkiin bilbilamu na dhibaa bara. Ana beeku garuu murteessuu danda'a. Warri Facebooka na waliin ture gaafan dura akkanatti daaddee jee dhufu hin beekan jechuun umrii kiyya. Ana amma 30s 60s jettu maanatti hin fakkaatu. Just alhamdulillah. Rabbil yaa Rabbi kiyya naa guddisi. Badaa'u akkasii. Ishi amma gameii taphachuu barbaadeeti garuu namni hin jiru jechuudha. Haasawatti jira leenca siifannuu jee akka naa barreessu ture. Ani immoo haasawa Masuurii hojii qaba ture. Eessa moodaa hin badeewu. Eessa jirtan mee leenca naaf kennuu kaatemi? Hin jiru lakki. Lakki hin jiru. Namni sana silaa liqii irra jiru dubbadhu. Sadde. Maaltu ta'e ni beektaa? Geema gubbatti coinsii kijibaatiin namoota Maal jechuun coinsii kijibaatiin jechuun? Waan akkanaa hawaa jiraatiin beektuuti. Waan akkanaa kun it's not fair, wallahi fair miti. Saniifuu kabajaan yoo leenca kiyya liqii kiyya naa deebistee irra wayyaa, yookiin immoo bayitii dhiifama na gaafadhu liqii kiyyaa waan baddeef. Okay. Na dhagaa jirta miti dhufaa dubbatu. Maali kun? Liqii kiyya naaf deebisi. Maal godhaa jira guys? Natti mul'achaa hin jiru, by the way. Wanni takka natti mul'ataa hin jiru. Guys, wanni inni godhaa jiru takka illee natti mul'ataa hin jiru. By the way, takkiin uummata sitti ajajaali. Hattuulee waan hanjaa jiranii qabu. No, waa dubbachuudhaaf akka manni kun guutuun leebaa jee si baasu godhuu danda'a. Uummata fakkeenya arrabsiisaa jirta. No, guys, no, hin arrabsinaan, garuu ni deebista moo hin deebistu jaa barreessaa fi san booda waan itti aanu isa godhu. Ali, dafii haqa namaa deebi. Uummanni hanqee nama arrabsaa. No, Gaarii namni miti si arrabni. No, namni si, by the way, namni si, no, namni si arrabsaa jiru hin jiru. Liqii deebisiis jechaa jiran, waan ati goote waan halkaniiti. Xayyaaraan kuttee bar osoo nuyi teenyee liqii sirraa qabnu eeggatu jirru jechuudha. Leenca qabeetumaan fidee dhufe yoo Kaayiroon jira. Hai, qabdeen dhuftee hin dhufin. Ali leebaa deebisee jechaa jira. Uummanni hanqee gataa safaataan beeku Oromoo. Natti safaaxaan beeku, by the way. Waan ajaa'ibaatti. Deemni suni bar sirrii miti bar. Ani wanti giftii naa kenname xayyaa wanti networkii bee ture. Malee anaa si moo'ee ture bar. Anaa sirraa qabaa hoo. Okay, anammoo gisee 10 siif lakkaa. San booda የራሴን እርምጃ yookiin immoo wanni kiyya fudhadha jechuudha. Aangoo kiyya fayyadamee si miidha. Maa godhu deemta? Yeroo duraatiif giseen nama as faraarra'u yeroo duraatiif. Na asfaraarraa jirta moo maali? Si as faraarraa jiru. Sitti himaan jira. Fuula kiyya kanaa zaqazzaqu. Zaqazzaqu deemta? Haqa namaan tuqu, haqa kiyya immoo hin cuysisu. Amma kan kafaluu feeta? Ee. Uummanni na arrabsu kun gisee yoo ba'een hin kafalu hundi isaanii abaanii. Eessatti ba'an? Arrabsamaa duuba ni jira. Ati arrabni Dur jirti namni walirraa liqeeffata. Hattuu leencaa. No, akkasii liqiin tantee bari liqii gubbaa taate, obboleessa kiyya, osoo lafatti seenuu samiirratti xayyaaraan kuttee liqii qabdee, nuti immoo samiirratti akka kuttuun siin hayyamne ture, lafumatti sii hayyamne. Neeti ifam gameii waliin taphannee gameii tokko giseen isa immoo best of three dhaa je hayyee jeetiin, ammas gifteroonni kiyya achi giftii darbanii namoota adabbiin tokkoffaan leencoo bahuudhaan jeen. Adabbiin lammaffaan leenca naaf kennuudhaan jeen. Adabbii sadaffaa maali jeen? Adabbiin sadaffaa waanuma viidiyoon baanee adabaman. Colgate dibadhu haa jiru, maal nyaadhu jiru, walumaan jeen. Saniifuu inni viidiyoon kun hin bahu waan ta'eef leenca adabbii. Leenca siif Amma viidiyoon ba'ee adabamu. Oh, adabamiyaa. Yaa adabamu. Maal adabamanii mayee? Mataan dhaabbatta. Takkaffaa, lammaffaa yoo? Lammaffaa push-upii 45 dalayta. Amma sadaffaa yoo? Akkuma beekamutti sadaffaan leenca. Jechuun viidiyoon bahee kan adabamu waan biraa. Viidiyoon bahee waan biraa adabamuun ta'u. Waan viidiyoon baatu barsii kanneen jira. Just push-upiin hedduu simple. Ayyee. Guys, viidiyoo yoo bahee waraabbaddaa. Waraabbaddaa ishee. Maal godhu waraabbatanii? Garna garagalchin. Guyyaa ammas waa hatte si poostatna. Kanumatti yoo jira. Ayyee. Waraabbaddaa. Qoya nuti waraabba. Banne viidiyoon. No, Ali, dhugaa dubbachuudhaaf uummata irratti fi Viidiyoon ana irratti banne? hin qoosin. No, hin qoosin. Wallahi hin Waa'ee qoosin mana. uummata irratti. No, ani dhaggeeffadhu, jireenya keetti nama uummata irratti qoosu hin jaaladhu. Just dhugaadhaan si himaa jiru. Yoo baate Egaa yoo viidiyoon malee hin jenne. Hin qoosinii, qoosan barbaadu anillee waraabbiirra kaayadhaa qoy. Waraabbii irra kaadhu galchi. Ara uummanni xiyyaa naa waraabaa bara. Viidiyoon hin banne amma. አይሰማም ማጊ። ምን ለማለት ፈልገሽ ነው? ጁማ ነው ያልሽኝ? እንደዚህ ስለለብስ ጁማ አልተሻለሽም ነው እንዲህ ተሸፋፍነሻል ምናምን ብዬ ነው። ጁማ ብቻ አይለብስም። እኔ ሙስሊም ስለሆንኩ ሁልጊዜም ብለብስ ይሄ እምነቴ የፈቀደልኝ ነገር ነው እንጂ ጁማ ስለሆነ አይደለም። እሺ። አይ ማለቴ እንደዚህ ተሰትሬ ነው እንጂ ድሮም ሂጃብ አረጋለሁ። ግን ማሻአላህ። No፣ አይ ባለፈው እኮ አድርገሻል። እኔ ያልኩት እንደዚህ አባያ ምናምን ብዬ ነው። አባያ ያለበስኩም እኮ አባያ ተሰትሬ። ይመስላል እንትኑ፣ no ሻርፕ ሳይሆን ልብስሽ አባያ ነው የሚመስለው። እሺ የኔ ቆንጆ፣ ዘመድ አለሽ? ባለፈው እንዴት እንደቀጠቀጥሽ መቼም ታውቂያለሽ አይደለ? ቆንጆማ ነኝ ወይ? ባለፈውማ ያ ጨዋታችን ከማጌ አልናፈቀሽም? ያ ጨዋታችን ቢደገም ደስ ይለናል። ማሂ ማዘሪን አስሊ ወላሂ ሁማን jettu amma fayyitee illee iyyeen jedhamtu wayyu. ሽኔ ጋ ያላችሁ ለማንኛውም queen kiyya ጋ ነበርኩኝ። Okay, queen kiyya ጋ ነበር። Hedduu yaaddoo keessa jira. Rabbiin hanqalumatti haa fayyisu wallahi. Abeet. እኮ ነው ያለው። ታዲያ ነው ተማርጉ ችግር screen Eeggaddaa akkatti nu ቀጠቀጡ። Nu ቀጠቀጡ qofa osoo hin ta'in adabbii kiyya. በነገራችን ላይ ታውቂያለሽ ሁለት ቅጣት ይዘሽ እንደጠፋሽ። አንቺ ደግሞ ፍቺልን ነው። አንቺ ሶስት ይዘሻል የጠፋሽው። መቼ እኔ ይዤ አልጠፋም። በነገራችን ላይ አንድ እዩ እንዳው ስጠፋ ምን እንደሚሉኝ ታውቂያለሽ? እዚህ ለምንድን ነው የምትጠፊው? በጣም ጀግና ጎበዝ ልጅ ነሽ፣ ሂጂና ተቀጪ ብሎ ባለፈው መልሰውኝ ተቀጠሉ። እኔማ